الله وبركاته. قاعدة شريفة في معنى لا حول ولا قوة إلا بالله. خنا خيسة قدمان. هيكا كلمة أما دقيسني خنا خيستي قاعدة بريدو تكجاء جتشكس جو خنين أما جيخون خمن القيم رحمه الله فوائده. خنرا ونين إسنتي مو برباد. Akkuma reefu jiru ba'aan nurra jira. Ba'aan nurra jirtu tana mas'uuliyyaa ka mataasaa haa ta'u, katti gaafatama waliigalaa haa ta'u. Hundi eega uumame mukallafi ba'aa addunyaadhaatiif gargaarsatti hajama. Akka as keessatti quduraa rabbii isaa beeku. Akka as keessatti akka jiru rabbitti amanu. Kalimaa tana maanaa isii yaadachaadha. Silaa kennan kennaa rabbiiti yanii. Maanaa isii yaadachaa quba qabaachaa akka jiru. Warri addunyaarra jiru hundi qorattoonni amantiitii fi qorattoonni uumamaatis kalimaa tana isaan biratti qaa'idaadha. Warra fuqahaa birattis qaa'idaadha. Adda adda immoo qaa'idaan lachuu. Takkittummaan himu tanaatu akkana. Akki Ibnu Teeymiyaan jiru ganaan himuu deemaa beekadhu. Akki Ibnu Teeymiyaan jiru wabihaa tuhammalu al-athqaal isii tanaani ba'aaleen gurguddoon fuudhamtii ja mubaalagaa tuhammaliin suni beekadhu. Humna isiidhaan harkatan jechuu isaati. Kanarra deebi'ee jecha amma dhageessan keessatti waa'ee kalimaa tanarra wabihaa tuhammalu al-athqaal isiidhaani ba'aaleen fuudhamtii humna wanni sii ta'u kana itti seenuuf hin deema. Wanni rabbi malee jiru uumamni hundi hogguu argame eega argame tokkichisaa waa lamatti haajamaa jedha ni qabatta. Uumaan tun hundi tokkichummaan jiru moo kullu mawjuudin cufti waan argameetu waa lamatti haajamaa argame bar ni jira beekadhu. Ifiifuu uumama isaa ta'uu beeytee jirtaati. Uumamuma kanaatu maalitti haajama? Waa lamatti haajama jedha. Tokko sababaa isa gargaaru jedha. Inni tokko kan inni itti haajamu sun sababaa isa gargaaru jedha. Sababaa isa san gargaaru. Ka amma uumama ta'uu isaa amanne beeyne san. Sababa isa gargaaru jedha. Tokko waan isa san akkan arkamne isa godhu sanirraa nagaya ba'uu maaniyaa dhabuu jeniin. Sababa inni tahee uumama tahee jira. Sababa isa gargaarutti hajama. Taakka jiwaa inni itti hajamu san tokko. Maaniyaa dhabuu lama. Jarri lamaan kun tokkicha reefuu kanaa fi qabadhu. Akkin isiniin jee kun isinii galee. Laal sababa tokko inni tokko. Kanaami tokkicha kanaatu waa meeqatti hajamaan isiniin jee? Waa lama akkana dhiirti. Waa lamatti hajamu. Akkana godhee rabbiin wanni fideef maali yaadde? Wanti kun hanga fedhe kajeelama waan jabaa tahee cimaa. Hanga fedhe sodaatama waan humna qabu tahee. Waan uumaa rabbiirraahuu hin duroomini jechuu akka beektuu jee. Asiin si garsiisa jeeti. Rabbi nu haa agarsiisu. Lallal. Wanti silaa ati garte sun mahmaa qalla wa Mahmaa qalla wa abuma hanga fedhe haa xiqqaatu hanga fedhe haa guddatu wanti sun rabbirraa miti waan uumaa rabbirraa hin duroominii barga qabdeeti arma gadiin jirtaa bar. Alhamdulillah. Laal rabbitti amanuu hoggaa jedhan amma bar qorattoota uumamaa gizeen siin jiru mu'minihim wa kaafirihim hunda isaanii biratti qorattoota uumamaati hoggaan siin jiru warra addunyaa irratti xarraqqaa'u jiru hunda walii as qabdee tolaa dirqitti warra wayii beeyna sammutti malee namannu kajuu guutuu walitti fiddee ammoo an sammuu xiyyan malee namanu mantiqa yoonaanii warra jedhan warra maaree saayinsaawii kun guutuun isaa ati walitti dachaa fi darsaa dabbuu kafagoo fi dhiyoo jiru cimaa namaa waan jedhan laal qorattoota uumamaa gizeen siin jiru jara kanaan baanaa beekan. Wanti kun uumama jeniituma akka karatti harkaa balleessaniimi kanuma fiddee akka irra dibduun sitti himu jira beekadhu. Abbaa fedhe dhageessee gama tokkoon diin Rabbiiti, Rabbiin beeyta. Tanaaf si uume. Gama tokko Rabbi irratti hirkatta. Takka jeeyni akka keetiin jiru uumaa Rabbi irraa garaa muradhu jennaan namnummaan akka keetiin jiru. Rabbi malee humaan abdatin siin jennaan wallaahi akka keetiin jiru. Dubbuma tana jala waa jiranii beekadhu. Laal as jala waa jiran waan jettu bakkaan gahuudhaaf asiin humna harkattaa jecha Ibnu Teeymiyaa karee fuutis hin irraanfatin gaa. Waa hedduu as jala jira. Hadiisa Bukhaariin odeesse Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanzu alaa adulluka rawaahu Muslim. Alaa adulluka alaa kanzin min kunuuzil janna. Aboo dilbii irratti qaceelchuu jee. Laal laal bakka silaa bootaa Waaheen jannataa irraa hiramu achi seente taanaan magaazina seente ati kan achi seente jechuudha. Kanaan arkattaa, kanaan humna ibaadaa sanii arkattaa. Isii qulfii taa nama isii qaceelfama isii kana dalagee jannata seenaa. Qaceelfama isii kana hoggaa fudhattetti akka nama magaazina seenee waan as jiraa guutuu toohuudhaaf siit itti qabaa hogguu salaata azaanan. Ni yaamamtaa bar. Yaamina kana humniin an dhufuun hayya ala salaa gizee jan deebisaan maali beeytanii? Laa hawla kanaan dhuftaa jechuu bar. Hadiisa reefu kanaan jannata dhayxaa jechuu bar. Maaltu hafe? Haya kanarraa hin himuudhaa deema. Qaa'idaa isii tanaatiin warra kanaa birattii fi warra kanaa biratti kanaan dubbatuudhaa deema. Qalbii na bira jirtaniimi? Rabbi isin haa milkeessu. Ni qabattanii beekaa. Mobaayila kanarra isiniin irra amana, isiniin irra abdadha ammas. Na bira jirtanii? Haaya. Kana fuutee maal jetta? Akka uumamaatti mawjuudaat jamii'a isii bakka wali qabaa. Wanni jira akka haqa Rabbii keetii beeytuufi beeki. Kana wannin sitti himuuf. Dubbiin bayaana taatee laal qalbii tee bira dhayxee mulaamasaa harkumaanuu qaamaanuu akka wal qabattu dhayxee ta halaalaa dirqiidhaan itti harkiftu odoo hin tahin as keessa wal dhabee jira warri duraatii fi ka boodaa wanni namaa gale kun wal dhaba jira kun ka fageenya qalbii keessa yaadaan itti lallaban jira. Akkas ijjanii itti hiixatan hamilee bar beeku fedhe beekan. Kaan haa ah ahaa jee ha qaamaa qalbii akkasi bakka wal bira gee. Ka boodaa kanaaf hin deemaa beeki akka ati akkas taatuuf hin deema. Uumaa Rabbii akkasi beeki dandeettii Rabbii keetii keessatti akkasi beeki akka haqa Rabbii keetii beektu. Haya qaayidaan si himuu deemu. Wanni uumama ta'e ka jiru kun guutuun isaa tokkichummaan jiru kun Waa meeqatti haajamaan siin jee? Haaya qorattoota biratti. Uumama warra uumama qoranna ji'u hunda biratti dubbiin tanuma. Sababa biroo ida'atuu taakka. Maani'a dhabuu waan isa kana akka raawwatu isa dhorku. Waan silaa inni godhuu deemu san fakkeenyaan isinii godha. Kitaaba woma kitaabni fakkeenya godhe saniin fakkeenya godha kaanis. Akki jee fakkeenyaaf jee. Samiin gizee roobni roobe lafti wayi magarsiti sababa jarri kun lamaan waliin. Lafti ta bishaan qeebaltu ta'uun sharxiidha jee akka mayrii argamu maaniin akka dhabamuuf. Hayyee bishaan duriif waa ni magarsa kophaa isaatti hin magarsu biyyee harkatu malee. Biyyeen kophatti hin magarsitu bishaan harkattu bar calleedha wali dirreeti hunda walitti haajamaa goonee bar makluuqa irraan haajamii makluuqa irraa duroomuu hin dandeenyeen deddeemta jette mootii tokko fidanii guyyaa tokko haasawni ulamaa irraa tolaa bar haasawni ulamaa irraa tola mee waan kadhuu jeen wayiin sii kenna a'aa. Makluuqa irraan duroomin ittiin haajamaayii jee. Ka footoo isaa keessatti suuraa isaa keessatti mootii ka dhugaa isaa keessa gabraa jee. Kun ka boodaa kun kan Ibnu Teeymiyaati. Ka duraa sun ka aalimticha birooti. Namni silaa namni beeku kun namni cimaadhaan ati beektu abdun bisuurati mulkin gabricha suuraa Mootummaatiin haqiiqaan isii isaa haa gabrichaa jedhe akkam namatti haajama waan ergatu barbaada waan aangoo diigu beeyta haaya amma haaya mee qoy yoo faxina taatee na bira jiraatte mee aangoof sababaan sii maali maanii ni maali aangoo bulchinsi tokkichuma sani. Waa jala naa tarreessi haa. Kana dhabuu baate harka kana kun itti dhufe taanaan ah. Kanas dhabe taanaan ah. Kun akka isaa ajajamuuf. Kan akka irraa hin arkamneef. Abdun bisuurati mulkin laal haqiiqaa ulamaadhaa galche rabbi nu haa galchu. Amma akka ilmiin isinii galtu akka dubbiin isin duran facaane waan adda isinii bahuu barbaadu keessaa kaniin isinitti himuu fedhe. Dhageessanii? Wanni uumama ta'e kun waa meeqatti haajamaan isiniin jee? Uumamni waa meeqatti haajama? Haaya. Uumamni kun waa lamatti haajama. Sababa isa gargaaru. Fakkeenya akkitti godhan dhiiraa dhalaan jaarsaa jaartii walitti dhufuun sababa ilmoon irraa uumamtuun. Sababni kun bakka gahuu hin danda'u. Maniyyiin kun fayyaa ta'uu haawaarraa uumaman ta'uu taakka jedhe. Gadaameessaan ilmoon keessatti uumamtu sun ka fayyaa ka waa qeebalu ta'uu lama. Yoo inni kan qeeballe ta'e maani'a jettaan. Yoo maniyyiin kun ka waarraa uumamuun taane ta'e maani'a jettaan. Inni tokkichi kophatti miti jara lamaan kan walitti dhufeen sababa jettaan. Haaya, qaa'idaa takka ammaas, wawaalidin wamaa walad, lam yalid walam yuulad, Rabbiin kee hin dhalle hin dhalatamneen hiikkaan isaa. Kulli mawjuudaataa jennu, wamin kulli shay'in khalaqnaa zawjayn. Na wajji jirtanii mi? Cufa waa hundarraahuu gosa lama uumnee jee kormaa fi dhaltuu ow lahu nadhiirun yashbahu waan isa fakkaatu jira jedhan. Washaf'i Wal watr. Qindii fi qariin sii kakadheen inna Allaha witrun haya witriin kun ammaan tana Allaha yoo jette shafi'iin reefu kun makluuqa si harkaa ta'e ka. Hayyee. Wa min kulli shay'in khalaqnaa zawjayni reefu na bira jirta. Rabbiin waahidul fardu kopha baha jechuu bar fardiin kun bar. He al fardu samad Laa nadhiira lahu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan nadhiiran shabiihan ahad tokkolleen jechuudha. Fakkaataan tokkolleen hiriyaan tokkolleen amma uumaa maal goone uumaa tana fuuneeti waan isii fakkaataati jiraa goote. Fakkaata qabaadha. Kun uumama. Haya qaayidaa ree walada hoggaa jeje kana kitaaba Ibnu Teemiyaa akka tabe. Waa'ee tafsiira qul wallaahu ahad jalatti. Bara akki taatu je waa hundi walada gizee jettu wanni dhalatu kun waan waa lama idduudhaa as bahee je lugaadhaa beekadhu. Laal laal kanaa fi kana idduu waan dhufe je. Waa hunda jee fakkeesseeti hanga ifaa maashoodhaa akki inni itti uumamu dhalatu je afuuffaa qilleensaatti afuufanii fi wanta daaraa sanii fi He gaaza asiin darbamu san. Jarri kun sadii gartee tokko idduu tanaa ba'e lama idduu hin dhufnee duub. Mucaan tokko nam lama idduu hin dhufne wala danjaamu dhaloota wanni jaan waan waa lama idduu dhufee humna waan saniirraa qicamee Faaximatu humna narraa taatee hadiisa jiru fidechitti. Asirraa as fuudhamee waa lamaan kanarraa fuudhamee kun lamaan amshaajji nabtalii maniyyi walitti ida'ee kanarraa uumaa godhee as baase. Walada wanni jedhan waan waa lama idduu dhufe. Wanni lamaan sun kan wal fakkaatu jechuudha. Sababa uumama aalamni kun ka sossoohu guutuun tokkichi kophatti laa yanfarid kopha kophaan bahu maal ta'a malee haya hawa aadamoo maalirraa uuman yoo siin je'o. Biyyeedhaa fi maalii fi maali kanaa fi kana hedduu. Hundi dubbiin siyaasaa mi dalagaa rabbii dubbatu. He haa Iisaan min nafkhi Jibriila wa bayna Maryama asii hedduu dhufe jechuudha. Kitaabuma sanii qaba kanas. Amma silaa beeki wanni kophaan uumaan tun afurii as dura isin himeetiin ture. He dhiiraa dhalaa irraa taaka. Dhalaa qofa irraa lama. Dhiira qofa irraa sadii. Ammaa soo. He he dhiiraa fi dhalaa. Haaya dhiiraa fi dhalaa maletti takka. Dhiira qofa irraa lama. Dhalaa qofa irraa sadii. Dhiiraa dhala irraa afur. Tuhfatul Mawduud fi Ahkaamil Mawluud Libnil Qayyim. Haya akkan amma hogguu lamaan reefu ka nama dhibus kana kunis kana idduu dhufe hogguu siin jee dhumee beekadhu. Qaayidaa xiyya taree futtiin deebi'uu deema amma. Waayyuun hogguu dhufe zaatti inni tokkichi kun uumamu. Uumamuma isa tokkicha kanaatu waa meeqatti haajama? Waa lamatti haajama. Akkana dhiirti. Waa lamatti haajama. Waan arkamuu isa dhoorku dhabuu taakka. Waan sababa isa gargaaru walada ta'uu deema bara. Hayyee, sababa jara lamaan. Jara lamaan wal fuudhee godhuu deemna beekan. Sababni sababa akkasaa maaniyaa dhabuu. Hee, sababni sababa akkasaa jaarsaa jaartii gooneemi. Aalama guutuu beeki gaa, kitaabni fakkeenya tokkicha kana qofa hin goone, haa isinii galuuf hin deema. Ooyiruu qotuu fakkeenya reefu dhageenyeemi. Ee, sababni sababa akkasaa lamaami, maaniyaa dhabuu sadii. Maaliif akka walitti diree gadhiise jennaan, wanti kun ifiin hin taane, uumamaa abba qabaa akka ammuma beektu taakka. Hayaboo. Waan uumaa akkasaa raawuu hin duroomin sodaa taayii, Rabbi malee uumaan sodaatiniin haqiiqaa qabadhu. Waan uumama akkasaa raawuu hin duroomin abdattaahii, Rabbi malee humaan abdatiniin dhugaadhaa beekadhu. Dubbiin tun keessa bal'ifatte taanaan, yaa rajaa'a akka ati Rabbitti abdattu akka keetiin jiru. Yaa tawakkula keessaa ka akka keetitti murataadhaan jiru. Yaa jeeynummaa keessaa ka uumaa Rabbi akka keetitti haajaan qabne hin jiru. Gaafa inni keessa sii facaase tun sababaadhaan irraa fuudhu. Aboo, nama sammuun isaa na harka nama biroo jirtu faadha. Hee, yoomma leenci tokko asii hee asichi jee qawwee dhukka'uudhaaf habiroo harka jirtu a'aa ittiriis. Nabi Muusaan gaafa kaan baharii wal cinaa geenye akkanaa fi kan ennaan maal jecha? Kallaa, inna ma'iya rabbii sayaadiin. Ibnu Teemiyaan ikki jee, yoo jalaa waa qabaatte malee sata Rabbii tana niin qeebalaan harka goggogaa akkanuma taatii jee. Ati himuma maaltu akkasi beeksise hin jeen bar. Nama tokko Rabbii isarraa waa qeebaluu ni qabaa jee. Ammaan bar torbaan kana as duraan dhaqee beekan. Namni tokko waa Rabbii isarraa ni qeebalaa jee. Waan qeebaltuun meeshaan duras jalaa qabaattu malee akkami qeebaluu dandeessaa jee. Dubbii tana akka isin itti fagoodhaa quba qabanii beekan. Itti amananiitu wayyaa jechuu akkas taanaan. Ee, kana biyyi mislaayis. Mokam. Rabbi nu haa kennu. Ha, gama tokkoon qaa'idaa tana barta. Gama tokkoon Rabbi malee wanni takka hin jiruudha barta. Agartee, isa malee humaa. Qaa'idaan tun warra fiqii biratti kullu hukmin daa'irun walaa yatimmu al-hukmu hattaa tajtami kullu shuruuxi wal mawaani'u tartafi. Murteen tokko iyyaatanii jinasi, murteen tokko hin guutamuu, murteen takka hin guutamtuu hanga sharxiin isii arkamtutti, wanni isii sabatuu dhoorku hanga dhabamutti. Murteen tokko jette laal. Salaanni salaatan ta'u jenna gaa amma bara asiin bara qawaayida fiqiiti beekadhu. Qorattoota warra uumamaatti kan irree hime isinii galeemi. Haaya, gaafa kana uumamatti amanuu uumama uumamarraan duroomin inni amantanii. Uumama uumamarraan duroomin ni abdattanii. Ni abdattanii yoo? Allahu Akbar. Sun qorattoota saniin akkas jetta. قاعدة عند الفقهاء: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Namni لا إله إلا الله jee jannata seene jee. Hukmi murteen tun hin guutamtu خالصا من قلبه yoo ta'e malee, sharxiidha jeen. من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، قاطع رحم، لا يدخل الجنة، رواه مسلم. لا يدخل الجنة قاطع kaa Muslim akkana laa. He, muraan jannatan seenuu قاطع رحم jee fassare. Jannatan seenu hadiisa juu kanaan maani'a jettaan. Hadiisni man namni لا إله إلا الله jee jannatani seena juun hukmi dheettaan. Hadiisa kan kagamana jiruun خالصا من قلبه dhaan sharxii dheettaan. خالصا من قلبه gamana keessa. Namni boona qabu jannatan seenuu gamana keessa. Namni لا إله إلا الله jee jannata seenee as keessa. Meeqa ta'e? ولا يتم الحكم hukmii isa kanaa beekadhu. من قال لا إله إلا الله دخل الجنة akkattiin taatuudhaa qabadhu. حتى تجتمع كل الشروط خالصا من قلبه jettee beek. Haa isinii galuufiin deemaa beek. Fiqi ahkaama guutuu akka gallakkisuudhaa deemta. Faxina Rabbi isin haa godhu. Nama faamii qabu Rabbi isin haa godhu. Kana kanatti hidhee kun asiin deebi'ee ilmiidha isin barsiisa. Waa salaata qofaa miti. Waa laa ilaaha illallah shahaadateenii qofaa miti. Ilmiin tee ilmiin taatu bijtimaa'i shuruuxi wanti faa ilma waanii. Rabbitti amanuun kee bijtimaa'i shuruuxi wanti faa ilma waanii. Walaa yatimmu alhukmu hattaa tajtami kullu shuruuxi wal mawaani'u tartafi. Haya kun qaa'idatun indal fuqahaa akkan laalta. Qorattoota biratti karee buusan hin laalta. Kanatti as deebiteeti uumaa Rabbii kana keessa tafakkuruu deebite ati. Dhageessa. Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Hum heelaa fi quwwaa tokkolleen hin qabu Rabbiin malee. Laa linafyil jinsi janiin. Malli hin jiru humniti takkallee wannummaan mala jan. Wannummaan humna jan. Takkallee dhabama dhabama ee. Hee laal laal wannummaan mala ja'an takka hin jirtu. Wannummaan dhageessaa wannummaan mala ja'an wannummaan humna ja'an takka hin jirtu bijtimaa'i shuruuxi wantifaa'il mawaani kareefuu saniif hin deemaa beekadhu saniin malee jechuudha. Yaa Allah akkana hoggaa ta'u. Waa hundarraa garaa murattee bakkatti dhageessee waa hundarraa garaa muratteeti ka akka keetitti rabbi hin jiru na dhageessee. Kanaaf amma qaayidaan eegareefu isinitti hime qaa'idatun shariifa fi ma'anaa laa hawla walaa quwwata illaa billaah qaayidaa bareedduu hiikkaa Laa hawla walaa quwwata illaa billaahi ju keeysatti jechu. Kana beekuun uumaa Rabbii keeysa akka tafakkurtu si godha. Kana beekuun ibaadaa teetirratti akka humna harkattu si godha. Kana beekuun jiruu addunyaa bobbaagala keetirratti akka humna harkattu si godha. Uumaa Rabbii irraa garaa murattee akka Rabbi abdattu si godha. Uumaa Rabbii tokko nama tokko hunda isaa yaqiinaan irraa garaa murattee Rabbi qofa akka abdattu si godha. Haaya, eegareef wajji jirraa misilaa? Ee, kanaaf kullu mawjuudin cufti waan arkamee cufti waan arkamee waa meeqatti haajamaan isiniin jee waa lama sababa akka isaa ka isa gargaaru waan isa san akkan arkamne isa dhoorku dhabuu waan san arkamuu isa dhoorka kana yoo dhabe malee maani'a qaba makluuqa makluuqa irraan duroomin godhuu deemna aalama kana hunda fiddeetuun walitti dirtee sababa isa gargaaru hirkatu inni tokkichi kun uumama ifiifu eega dhufee uumama ka isa gargaaru qaba harkatuu fedha kophatti hin harkatu. Ka isa gargaaru kanaa fi inni waliin lama. Waan isa kana kan arkamne isa godhu dhabuu meeqa? Sadii. Waa sadeen kanatti haajama jedhan. Maaliif Rabbiin kee kana godhee gadhiise? Fakkeenyi reefu isinii galee jiraami? Jaarsaa jaartiin lamaan walii sababa ilmoon irraa uumamuudhaaf. Akkan uumamne waan dhoorku Gadaameessaan nagaya ta'uu qaba, maniyyiin lamaan nagaya ta'uu qaba. Wanni waan kana dhoorku dhabamu. Ifiin hin ta'uu laal bar laal ajaa'iba Rabbi. Aboo keessa Rabbi nu haa agarsiisu dhageessaa nama Rabbi. Hay maali dhiiroo hiikkaan dubbii tanaa jennaan falmaa munaaza'aa haqa adda namaa baasuu. Waayyuun kun uumamaa Rabbii keetiif fidee nama dhiiraa. Rabbii keetiif fidee. Fidee jechuu sii himee eeguma fideehu ammas qolola irraa baasuu ifa godhuu dubbii makluuqa akka makluuqa isaarraan duroomne godhe jedha. Falmaa reefuu sani Rabbiin abad jiraataadhaa dhageenya galata Rabbiiti kaa alhamdulillah. Yaa nama Rabbii baga kana dhageesse alhamdulillah. Dubbii akka reefu dhageessee san bargaa arrallee chuma jirtii siin jee baga Rabbiin kee Rabbi ta'e hoo. Himoo he arrallee achuma jirtii jee akka kana si dhageessuu kana si kabaje beekan. Tanaan fedhee beeka. He baga si barsiise baga si dhageesse akkasi beekuudha sirraa fedha. Waan Rabbiin kee sitti arjoome qalbii fayyaadhaan irraa qeebaluun sirraa fedha. Naafi isis warra qeebalu Rabbi nu haa godhu. Duruma uumamaa jechuu alaa wajjiin ijmaal. Rabbi malee waayyuun dhabama nuun je'eeti guyyaa keessaa dhufe yeeka. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Guyyaa keessaa fide haya. Guyyaa keessaa dhufee kana qorattoota hundaaf haa himamuun siin jee, qorattoota uumamaa hunda biratti, fedhu amanaa fedhu kafaraa, wanni jiraa kun, wanni lafarra jiraa kun tokkichi isaa waa meeqatti hajamaan siin jee? Waa lamatti hajamu. Inni nuu ifiifuu uumama akka qu'attaniifi beekadhu si akkasi beeku. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Humnaa fi quwwaa Rabbiin malee tokko hin qabu. Warri qabu kunoo raabsii isaa keessa kaa'e jechuudha. Asumarra dhaabbattee, qaayidaa tanarra dhaabbatteeti. وكل علم وكل قوة وكل رحمة في الكون فمن آثار علمه ومن آثار رحمته ومن آثار قدرته. Raabsiidha Rabbii keetii keessa kaa'ee qabu. Laal, manaa fi wanni mana keessa jirus abbaa manaati. Aalama kana fidee kaayee, wanni aalama kana keessa jiruu fi, dhageessee, wanni aalama kana keessa jiruu fi inninis waliinuu Rabbiiti. Milekketa alla Rabbiin numa beekaa, beekumsa isaarraa kenne. فكل علم, cufti beekumsaa aalama kana keessa makluuqa bira ka jiru raabsii oowu kenna Rabbi itti waraabe, Rabbi keessa kaayee jechuudha. فاقد الشيء لا يعطي, dhabaan hin kennu, harki goggogaan fuulan ibsu qabaatu malee hin kennu. Beekumsi uumama bira jiru kun, uumaan tunis guyyaa keessaa dhufte, wanni isiin qabdu tunis guyyaa keessaa isii kennamtee sitti himuu isaati jechuudha. Amma gaafiddeeti aalama kana fuutee akka kitaabatiif bira bante gaa bar islaamma ati na taate ni caaltaa, beekadhu, Rabbi si haa godhu. Laal, fuutee aalama kana sammuu tee keessa banatta. Kitaabni akkas jiru, موسوعة فقه القلوب, waa'ee baaba ma'anaa asmaa sifaata, asmaa'aa fi sifaata, juuza dura kana keessa qaba. Laal, فكل علم, cufti beekumsaatu aalama kana keessatti, aalama kana keessatti ifaa san qabsiisi sanis. فكل علم فكل قوة, cufti beekumsaa, cufti dandeeytii akkan, cufti dandeeytii, cufti beekumsaa, cufti humnaa, cufti rahmataa aalama kana keessa haati gartu raabsiin isaa فمن عند أرحم الراحمين. Tokko isuma kanaa ifiin qaba yoo jette lubbuun si afaan garagalte. Laa, akkanaa miti. Duraan jammara isaan jirre dhufe. Inni kun wanni inni qabu tasaatii miti, milekkata si garsiisu. Innummaanuu ammumaahu uumaa Rabbii irraa tafeetiif kan duroomimmoo. Mootiin hiyyeessa, hiyyeessi hiyyeessa, dureessi hiyyeessa, kabeeku hiyyeessa, laafaan hiyyeessa, jabaan hiyyeessa. Reefuun sii meeqa akka inni itti hiyyeessa ta'e. Eega reefu isinumatti naasaami yoo kiyya. Mee warri natti haasa'uu jirtee tan harka baasa. Akkana isin hunda tokko tokkottiin si haasa'u jira. Ati aalama kanaan baatee akkana jechuudhaan sirraa fedha. Qalbii tee keessa si akkasii. Ahaa, akkamitti hiyyeessa ta'u, akkamitti bo'u? Odoo waa qabnu moo? Abbaan waa qabu sarraatanyaa isaatii fi qabeenya iddoo Rabbi nagaya haa godhu, har'a ayyaruuneetaa meeshaan bobbaate kamit galtee galgala yaanni asi galee makiinaa takkittii tanaan bitee taphe. Nagayaan galtii, nagayaan galtu, shufeerri wayii waa muratee qalbii akka jirti dubbiin. Hoogganaan biyyaa naannoo biyya akkasii maaltu jira? Siyaasi ka haada natti hidhu jiru haa akkamii jira? Hirribni ati raftu kun eessa jira? Laal, yaa Rabbi, waan hin jeesitti himuun qabu amma qaayidaa tanaan na fardi tanaan fixa. Akka isinii galtu. Aalama kana haajamaa gootee laan nama Rabbi. Haajamaa gizee gootu. Takallufaa miti, Rabbi kennaa si haa kennu. Laal, harawaaca wayyaa Rabbi kennaa si haa kennu. Kennaa Rabbi si haa kennu. Maal goota beeytaati? Waan hin siin jiru. Kana fuuteeti aalama kana Rabbiin على وجه المثال طريق الهجرتين وباب السعادتين, Ibnul Qayyim katabayyan kitaaba kanaa qabu. Waan jabaa Rabbiin ibidda uumee jedhe. Ibidda waan isarra jabaadhaa bishaan irra sallaxee jedhe. Rabbiin waan jabaa sibiila uume jedhe. Daanyaa sibiilaa ibidda uume jedhe. Rooba waan jabaa uume jedhe. Daanyaa isaa qilleensa bubbeedha irra sallate jedhe. Asii fuudhee gaba keessaa. Waan jabaa leenca uume jedhe. Laal akka inni itti deemu amna bareedina hoggaachi aare. Taraa dura alaammate hin agarree miisi. Ajaa'iba godhe. Waan jabaa kana daanyaa isaa kanniisa godhe. Yaa Rabbi. Waan amma yoo kabalaan hadhooytu nu ajjeefta kaa amma dura odoo inni sin ciniinne kaa. Woomaan gasii takka bara. Bokkami. Mee amma ati akka yaada keetitti, mee akka yaada keetitti dhugattiin si gaafadhe. Amma na bira jirtaa misila. Tokko tokkoon hin si haasa'u jiraami. Amma akkaan si gaafatuu barbaadutti akkaan siin jee laal laal akkaan siin jee. Keetitti waan hin sitti himu jiru kana keessa Leencaa fi kanniisaa tokko wal qixa. Kamtu irra humna qabu? Kamtu irra guddaa? Kanaa irratti danyaa maal gootaa? Bineensi biroo tokko isa dubbatee laal kanummaan silaa leencaa gamana jiree wajjin korma moo dhaltu jeniin gaafatan jedhii bara. Leenci leencuma. Mookam dubbii dhumtee bara waraqaadha qaba. Mookam nama kana daanyaa isaa kana godhe jedhe. Maali haalli nama na ifiin hin jirtu nuun lakkee godhee si uume jechuu itti himuu rabbiiti jedhe. Haya boo dubbiin ta addaati qaba. Amma isuma akkatti laal lola kanniisaa jedhanii jira. Lola isaa namni immoo isa kana daanyaa isaa mixiidha irratti godhe jedha. Kitaabaan sitti beekama bara. Mee amma akkam si godha? Nama godhee gadhiise jechuudha rabbi. Haa kaafira hogguu ta'e hoo nama faranjale haquu fee tarraqqee. Fir'oowni ana rabbukumul aalaa jedhe. Kalaama rabbiitiif malee bariga fassaruu qaanfattaa beekan. Jecha inni jee santuu amma ani rabbii keessan olaanaa sanii jee bar isuma tabdii jee beekan. Ani rabbii keessan olaanaa sanii jee. Isa kana xarraqqummaa isaa keessa cimina himatee waazil anhaaru tajrii min taatii layni kun kunoo na jala yaa'a ijaa gurra hin qabdanii jee jedhan milekkata rabbi ta'uudha. Haya boo. Bishaan inni naatu irra rabbi jee kanaan rabbi isa jeese jedhe. Bishaan sanit du'ee aljazaa'u min jinsil amal kitaaba jiru qabu. He ha namticha Numruud jedhaan na ani waa'ee hujjaa adillaa rabbiin danda'aadha jiru kanarra boone jedha. Boona kana irraa gad cabsuuf rabbiin bibbeen funyaaniin seente jedha. Waan darree dhawuu siin geenye ijaanuun mul'attu bara. Si waa si godhuu dhiisii. Hiiboo yoo irra ciiftan wantuutu duuba ka qaama kana hin dandeenye nama guddaa kana jeessuudha qabdi eega dhugaa. Dubbiin dubbii rabbiitiif yaaduu bara. Aalama kana qoratu jirtanii bara. Duruu akka inni itti uumame gama sirraa ka'eetti na wajji jirtanii sila. Amma booda ni qo'attan moo nagahuma tetteessan? Haaya. Teessaaf jecha rabbi haa godhu. Yaa rabbi kiyya ta rahmata namaa taatu tattiin si beekan ta dandeettii tee ittiin arkan ta qiima darajaa uumaa teetii ittiin beekan yaa rabbi godhiif. Namaa kennaa yaa rabbi qalbii nuu kenni. Warra kitaaba katabe saniifuu qalbii numa kennite yaa. Haya. Namtichi naan rabbiin maali adillaa rabbiin danda'aadha jiru kana rabbooni akkam godhe? Rabbiin ajjeesee kaase jennaan namni irraa hin qabne beeke dubbii daba oofa. Aadaa isarraa namni irraa hin qabne dubbii daba oofa. Rabbiin ati itti na yaamtu rabbii akkam jennaan ajjeesee kaasaa jee. Maal ajjeesee kaasuun nama dhibdii miti anilleen itti naa eeggadhu jee. Gabroota lama yaameeti tokko deem jeen. Kaniin dhiise kanaan maal jechuu isaati amma akka yaada isaatti sii galtee dubbii kaaseetiin jira. Bar beeki egaa goggoytuu dubbiitii bar. Dubbii goggoytuu. Hee? Kunoo du'aa kaaseetiin jira ati deemi. Kunoo ajjeeseetiin jira asii achi maaltu si hafee jira. Ah, aboo xarraqqeen bar gizee takka takka nama aarsitiin jiin. Itti beekuun gaarii meeshaa rabbi nu haa kennu. Meeshaa rabbi nu haa kennu. Amma akka taatu jeen rabbiin aduu asiin fide atis eega hiriyaa taate. Ati aduu biroo baasi asiin kara baa kanaan as fidii jee walitti isin ilaalla. Usuluuba falmaa jeniin. Hoggaa namni tokko adillaa haasawa keessatti ta jirtu si harka fashalsuu fedhe. Waan kanarra jabaata ka kanaa hiriyaan fittu. Namni kun sammuun namaa tun dadarreedha waan taateef wallee inni sunis dhugaarra jiraatuun oolu ji'eefaa namni shakkuun mala. Inni nu namarra wal fakkeessuu deema, waan tanaan nama keessatti hafa waan ta'eef waan kanarra bal'aatiin deemta jaan seera falmaati beekan. Haaya, haasawa kiyya kareefutti hin deemu deema saniin nafaritti immoo uumama beeku yaana. Aduu biroo asiin fidii jeen gaa bari ka goolitti na qulaalla. Ayi maal taate san? Ha fabu'ita alladhii kafara jee jeet hafe jee bari. Laal, ni dhama'ee jee. Inni kafre sun ni dhama'ee jee. Akkuma jeen hafee jee. He eessaa fide kana? Aduun akka nam lama jeesee kaan tokko jeesee kaan dhiise saniin nama wal fakkeessu taati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma namtichi kun akka boone, haasawni kiyya kaniin an deemuuf kana ganaadha amma. Namtichi akka boone kana bibbeen funyaaniin seente yaad. Asiin karaa sammuudhaa ol kutte yaad. Nan nama jabaadha jennaan waan darreedhaan ajjeeseen sitti himuu deemaa bara. Allahu akbar. Itti beeynaan godhe kaawwan ni danda'a rabbiin. Maal taate kana wanti asiin funyaan seente jedhan. Asaara kitaaba garii keessatti asiin as seente as ol kutte. Irra nama jabaan nama isa jaalatu kophee fuudheeti talafaan deeman tana beeki gaa, sammuu isaa tan saniitu ta miila jalaati. Haasawni kun siif gala. Sammuu rabbi didde moo ta miilaa gadiiti malee qoricha. Kophee miilarraa baafateeti ni nyanyaata. Akka irraa hooquu ta'u as keessa dhadhawa jee. Allahu Akbar! Takbiir! Akkasin likkii garsiisee jechuudha. Namtichi akkasitti nama hanganaa fi hanganaatiitu akkanaa isaa akkanaa akkatti jeesuun Abii Jaal. Alam ta'alam anal aziizul kariim jee jan gaafa kaan. Oulaa lakka fo'ulaa jaarsana si wayya arraan tana jecha tokko tafsiira tokko beekadhu. Siif irra caala arraan tana jechuu beekadhu silaa inni. Caaluun caaluudha maal goota si wayya an sitti himee jettees. Siif jala moo maal jan gisee takka takka waa sodaachisuu gisee deeman. Oulaa lakka fo'ulaa jennaan Muhammad atuhaddidunii jee jan. Aboo maali na sodaachiftaa inumaa jee. Eegaa maal immoo ta'a isaa akkana jee kana ijoollee lamaatu xixiqqoo lallaan harka harkaan dhawanii gombisan afaaniin jeetti beeynaan beeku. Akkasitti aljazaa'u min jinsil amal kitaaba juu qaba. Inni kun maalimee nama xarraqaa'ee waan irra jabaatiin gaqqabuun Innal izzata lillaahi jamii'aa. Jabeenyi hundinuu rabbumaa fi jamii'aniin kun tawkiida. He? Innal quwwata lillaahi jamii'aa. Qur'aana bar. He? Jabeenyi hundi rabbumaa fi jechuu agarsiisu falmaa jedha. Nama jabeenya himate karra jabaatiin cabsa. Tafsiira reefuun nu galchuu deemaa beeka. Dura gizee uume uumaa maal godheen siin jee akka dubbiin si harkaan galle kaa akka qo'attuuf hin deemaa bar. Heddomminni wayi nama harkaa balleessa jedha. Kanaafin irra deddeebi'a. Dura gizee uumu garii isii garitti haajamsiisee jedhan. Uumamaa jechuun ka beektu jalaan duruu galfatte. Galfatte moo kam? Haaya. Uumaan takka gizee harkamte waa meeqatti haajamtiin siin jee? Haaya, achi keessa. Kana qabadheetiin jira. Isuma kana hiikkaa waan kanaa gannaa jabeessuu rabbi. Waan jabaa tokko gizee fide ka isarra jabaati jira. Qaayidaa takka narraa fuudhe. Tanaan walitti firoomsuu deemta. Walitti dhoyteeti aalama kana akkasi bakka deebiitee tafakkurta ganaa. Ajiib! Dhageessa. Tokko tokkorra yoo xarraqqaa'e jaalala yoo ta'e karra jabaatiin dhufa. Jaza qabi. Walaa baroodu qabi. Walaa qixaaxa irraa kafalu qabi. Walaa farabbuka hakiim. Jabaa karra jabaati jira kalaas. He? Hogguu jabaan jabeenya himate waan irra laafaatii isa mo'a. Waan namni ajaa'ibe mootota keessaa ka siyaasaa isaa ajaa'iban right jedhanii kana kaasiin itti guutaniif siyaasaa saniin fatanaa kufee du'a. Hai, mee usaa ah wallaahi amrii rabbumaa harkaa qabaa akka namni jedhu. Hanga haftellee dachaafanne bakkatti meeshaa kayyaan qaba. Hee? Hoggaaniif waan tokko faarsitee. Cimina isaatiin quudhite. Pa! Hoggaa jedhan. Waan kana likkiin isaa makluuqa jechuu nama agarsiisuutu taqdiira Rabbii keessaa dhufa. Ahaa, sa'idaa akkasii haju. Kun guutuun egguu argamu ifiin hin dhufne. Eega dhufe uumamarraan duroomne. Hanguma meeshaa bira jirtuttuu waan irra jabaatiin likki isaa safaree hime. Aalama kana guutuu harka kennine. Makluuqa makluuqa irraan duroomne dhiisi. Aboo Rabbi malee humaan abdatinii Rabbitti amaniin Islaama jechuun kun sammuu qabaatuu keessaa irra fiinxee isaa ta'uu akka beektan duniyaa irratti akka lallabdan jette. Allahu Akbar. Falillaa alhamdu. La la la. Makluuqa makluuqa irraan duroomnetti hin amannu. Waan agartetti amanuu mirga qabdaa xarraqqee. Ni taati yoo? Ni taha. Akkana jechuudha. Yaada kana haasawa kana fuutee meeshaa ammayyaa dalaguu yaa nagaamma. Walada jennee bara. Wanni arkamu waa lama iddu walada hiikaan jiru waa lama iddu dhufuudhaan jennee reefu waliin taane naafise. Faaximaan humna narraa taate jee maa kana anuu maaluu wamaa kasaba wamaa walada jenna tafsiira garii irra. Waan inni carraaqee jechuu bara haqqul labsi. Hima wanni inni carraaqee maa aghnaa anhu maaluhu fi wamaa kasabaan waa humaa isarraan duroomsine waa humaa isarraan deebifne. Alwaladu min kasbi abiihi goonee bare. Ilmi carraaqa abbaa isarraahi. Humna qaama kanarraa as ida'amee as fuudhamee kanarraa dhiiraa dhalaa walii ida'ameeti maani'a dhabee sababni lama walii dhufu malee hin jenne ibiddi itti uumamu qorattoota lafaatiin siin jee mireef wajji jiraame ibiddi itti uumamu muka kana fuutee kana waliin muka goggogaa suuraa Yaasin kanarra jira bar Quraana kalaama Rabbiiti. من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر. والله دندا الحمد لله الحمد لله. أما gabaabduu dubbii muka kanaa fi waan biroo fiddee walin rigu hibboo jedhii bar. Ilmoo haadha garaa baatee haadha dhiittu naa himii jedhe. Mee himame? Kibriita? Waliin amma waan sitti himu jira. Waa lama wali gootee asidduudhaa dhufa. Ifni qaba asii asidduu qaba. Ala kana gabbaatee gosa muka kanaa fi kana. Dhagaa lama yoo waliin dhoyte, sibiilaa fi dhagaa yoo waliin dhoyte, waan idduu bawwate walada. Ifni asidduudha. Ibiddi asidduu muka kana lamaan idduudha. Ifaan maashoodhaa waa meeqaa fi waa meeqa idduu baan siin jee. Kitaaba suuraa Ikhlaas Ibnu Teemiyaa katabe isa sanii qaba. Aalamni kun guutuun ni dhalate godhuu deemta. Ifiin jiraataan Rabbumaa dhaddachaa dhaqa. Hiriya qabaa makluuqa makluuqa irraan duroomne goonee bara. Kanummaan ajaa'ibamuu waan isarra jabaatin jira. Makluuqni makluuqa irraa duroomuu dhabuu fi wanni isarra jabaa wanni jiraatteef tanuma reefuu san. Illallah hiikuma san sii dachaa hundi isaa. Duraanuu ni jenne malee bar Rabbi malee siin jedhe. Yaa nama lagizeen okko ni jenne malee bar dubbi. Amma wanti meeshaan haarawni dalagamee argamu mobaayilaa miti minaan min gosa feete naa haasayi wanni tolfamaa hundi isaa waa lama walitti fiddee maani'a isaan qabne. Wannummaan jiraa moo? Eessa boo wannummaan jiraa obboleessoo? Maal falma hoo? Wanti kun guyyaa keessaa dhufee ka isa fidee jiraa san falma. As deebiteeti uumaa Rabbii kana Rabbii kee akka ka'annaka taraahu beekumsa keessa yaqiina keessatti. Uumaan tun uumaa Rabbiitii jechuu ka'annaka taraahu beekumsa qaama kee keessa fagaatee qalbii tee si qabate. Bardal yaqiin jennu. Yaqiinni gosa meeqa dhageessanii isin? Ilmal yaqiin, eynal yaqiin, haqqal yaqiin. Ka boodaa kanaaf hin deema laal. Fakkeenyaan eegaree foosii ofirraa dhiisii tokkicha kana qabadhu kunoo. Waan beektu keessaa kun ka halaalaaf hin mul'atu. Ilmal yaqiin, eynal yaqiin bishaan gubbaa dhaabbatu. Lafa gartaa. Baajatun naaziriin. Deemini mi'aawaa sii beeku jee. Ilmal yaqiin. Eeynal yaqiin sii laga gubbaa dhaabbatu bishaan mi'aawaa sii arku jee. Haqqal yaqiin sii bishaan san seenee dhugee ka dhiqate jee. Yaqiinni wan waadda baafannaan akka deema jee. Ka boodaa kan akka dhaqqabduufiin deema. Ka qalbii tee dhaqee qabate gizeen siin jiru kanaafiin deema beekadhu. Uumaan Rabbii uumaa ta'uu, Rabbiin kee abajjiraataa ta'uu, darajaa uumaa Rabbii keetii beekuu, hangam takka Rabbi abdattaa, hangam takka uumaa Rabbii ajaa'ibdaa, aboo lafti siin hin marinii. Hee, warra kaartaan duniyaa duraa bade hin tahinii, mufakkiran uumaa Rabbii keessa gallallaalaa ta'uu keetiif. Sababni hanga fedhe haa jabaatu hin abdatinii, waan humna isinii ta'u nima je'eetiin karaa seene harreef ganama. Akka itti uumaa Rabbiirraa qulqullooytee dandeeytii Rabbii itti beeytuuni humna harkattaadha silaa akka yaadaa. Haasawaan naan dheeratee beekkadhu. Amma maal jetta gaa ati gizee deemtu? Laa hawla walaa quwwata illaa billaah. Humnitinii fi malaa fi quwwaan naaf hin taanee Rabbiin malee ani hin qabuudha. Ta si keessa jirtu tunoo maali? Tana keessa jirtu tanaawu akkin jee mee takka as deebi'a. Ganama kana si deemee dhufe lafa hangarra deemtanii dhuftan tana bakka meeqa jettanii dhuftan boo? Bar haasawa isinii dabsuun deemu. Bar numa wahuma qabatta jeetii natti haasa'i. Kitaaba inni kitaaba kun qabuun siimuu deema. Mee boodatti haasa'a ka. Ni keessummooytanii. Ifirraan keessummaayin siitu tarkaanfatee dhufe. Finni amantaa meeqa deemtee dhufte? Bakka meeqa jettee dhuftee? Wallaahi hin beektu. Bar zulmii miti. Humnaa achi hin geenye kaa obboleessoo maal taate sa? Hay mee us wallaahi sin jedhe. Hogguu niin tarkaanfadha jettu san bakka tam miila kee quxurii laal lafa amma hogguu namaa muran kaa asii achi mitira hangana jedhanii huccuu muraniimi. Lafa hangamirraan kaaya jetteeti miila kee achii fuutee gizee akkasi jettu san bobbaa rabbii akkanuma waa raabsu jirta booda gaafayya. Bakka keessa ni beektaa hin jedhe. Likkii likkii bakka irra laal goodaa kaasa milakata kun huccuu tanarra nu mangartu. Qalama huccuu teetirra nu mangartu waan takka takka ta'a hangana. Lafa hogguu ajjatte akka horofaatti miila kee bakka milikkata irratti hambise numan beektu. Milikkata lafa hanga ajjatuu deemtu fuutee achi oofuu kee malee bakka ni beekta. Hin beektu. Haa achirraa siiqi. Harka keetiin sii wayiin dhawa je'ee akkana jiru. Ati sii akkana jiru si garree hiddi harka keetii kun duubaan waa meeqaan wali hidhameeti achirraa jabaatee jabeenyi as duuba dalagame sun ganaa dib asirratti haati dhageesse kun arkamuudhaaf asii achi beeku. As duubatti waa meeqaan wali hidhameeti hidda meeqarraa dhufeen siin jee. Sii baala bakka tana qabe. Harka sii dhowu san. Sii baala bakka tanaa qabe. Kitaaba isinitti himuuf hin ta'a siyaasaa himutti hin jiru ani. Siyaasaa himu tun bareedduudhaa fudhadhu. Hay itti beeynaan inuu Allahu Akbar. Walillaahi alhamdu. Laal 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 sii baala bakka tana qabe. Gadiin lafaa mayree dhufe hidda meeqaan lafa dhaabbataa achirraa dhugee kun asitti dheengiyame. Akka jechuun. Shifaa'ul Aliil fi Hukmil Qadaa wal Qadari wal Hikmati wat Ta'liil Ibnul Qayyimi katabe. Kitaabaan sitti himuu deemu, kitaaba irraa inni himuu deema siin jiru kitaaba kanaa qaba. Hikmaa waan Rabbiin waa uumeef jechuu bar. He namni quduraa Rabbii haa beeku if shawwadee akka jiru bar. Hiba dhiirattiin himee bargaa Rabbi ta faayidaa isinii haa godhu. Ta faayidaa Rabbi isinii haa godhu. Amma fuuteeti ni yaanaa malee waa if hin beeknu qabu. Obboleesso. Edaanuu atiin kun qaama kee kanarraa ka ati beektuu fi ka ati hin beekne kamtu irra guddaa wayi gartee ati. Mee natti haasa'e. Qaama kee kanarraa sumaan baanaa bar. Bar nama biroo hin baanu. Bar sumaan baana. Atummaan teetumaafuu nama na. Qaama keetirraa ka beektuu fi kan beekne kamtu irra guddaan siin jedhe. Kan beekne. Ammoo hay akka immoo hay qalbii haasa'itanii. Laal gubbaa kee kanaa fi keessa kee kamtu irra guddaadha haya. Gubbaa kee kanaa fi keessa kee kamtu irra guddaa. Akka immoo laal amma qalama gubbaa kana malee, kalloo gubbaa kana malee. Waan asii gad jiru biddeena kanarraa kaaftee takka as gad Rabbi si garsiise. Harkuma kee kana keessa takkaa gartee. Qaama kee kana akkanumatti babbahi keessa takkaa gartee. Akkanumatti biyya biyya nu oolche Rabbiin eega. Duuba Rabbii kanaati. Hiiga. Hibo. Way bada ana wallaahi siin jedhe. Dhageesse? Ka kana qabu mawsuu'atu fiqhil quluub littuwayjirii baaba yaqiinaa. Waa adda baafannaa dhaabadhu. Hibo. Waa adda baafannaa dhaabadhu. If gartee takka. Kanaa duuba akkanaa fi akkana jaa. Bara anummaan kunuu edaa meeshaa nama birooti harka kenne bara. Aslim taslam jeen jeen gaafa kaan seeyfii irra dhaabee. Boo harka kennee yoo nagaa barbaadde. Aboo yoo nagaa barbaaddan nagaa Rabbii keessanitti harka kennaa. Yoo haaya tole mee usaa isin. Ati immoo ijji tee gizee waa laaltu waan kitaabni jee numaan jakaa wal jala fixuun feetanii. Ijji tee tun laalu jirti jee. Hidda meeqaatu akka jibri amsoolaati asiinis ol asiinis as hiddi kun asii dhaqeeti bakka waa tafakkuru waa yaadatu bira dhaqa. Kun asiin footo dhiqaa ka ati gartu kun. Dhiiroo namni kun namaa yoom arke haalli jeeti. Namaa yoom arke kayyuu jiru sun kachi gadi sanii bara. Kanii washaahidii wa mashhuud himoo namaa yoom arke kayyuu jiru kachi gadii sun kun ka birooti. Ka asii arki nama kana gar taa'ee kayyuun kun kana. Kun footo dhiqu jira. Rabbi akkana bareechee si uume kanarraa keessummoo itti ati. Maaluma taate asuma dura maa umrii bilaash goote yaa obboleessoo. He? Akkas si dalagee bilaashi jiraa boo akkanaa wajji barbaaddee dhabdee ati. Wafii anfusikum afalaa tubsiruun dandeettii Rabbii keetii akka beektu. Tole haya irra deebi. Ijji tun arkuu kee arkee jee. Bakka meeqa tuuyxee dalagaa arkamsiifte. Harki ana see barinni. Halaalu jiru kun anaaf ta'a. Ee halaalu jiru sihii dhugaa keeti. Qoy qoy waa arkuu danda'uudhaaf hidda meeqa laal hogguu akkana iyyuu san bakka meeqaa sossooyee kitaaba akkas jee bar an godhee arke gaa an godhee arke ni dalaydi qofaan arke malee waan san duubaa quban qabu jechuu kiyya. Sumaa firraa keessummaa si jiraachisu jiraa qofa akka dhaqqabdu qofaati ma. Wallaahi si jee siif irraa keessummaa kanuma si jiraachisu jira edaayii. Himoo? Hay, hay. Gurri kee ati waa dhaggeeffatu maanaa waa adda baafannaa if dhageessee jirta. Bakka meeqa dhagahee sagalee sana adda baafatee hidda qaba bakka birootiin walii hidha. Harka kee akkana jiru duuba kana sossooyina kana amma sii kana jiru garte humna meeqa idaate gamana quba qabda. Isuma kanaa wahee hidda meeqa as keessa kalaqnaa washadadnaa asram isaan uumneeti. Humna isaanii jabeessinee jedhe. Humni itti Rabbiin jabeesse tun eessa hoo? Laal, hee, lafeen xiqqoo fi guddoo waan asirra jiru kana dagaleedhaa fi shaaxaa kana qaba harki kee kun. Harki kee kun dagalee fi shaaxaadha qaba. Shaaxaa kun hidda xixiqqaa kana ka asirra laal laal ka asirraa dhaqee as dhaqu kun laal ka ati gartu kun inni kun qaqallaan kun ka akka deemu kana kun shaaxaadha beekan. Kaan tokkichi akka qaw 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 jiru kaati dhageessu kana duuba. Dhageessee hay meeshaa tana ati itti dalagatuu malee irraa achi akka kitaabni sun godhe akka kitaabni sun godhe qo'annaaf yaa namoo akkam isa wayi dabaafatu yaatanii mi laal hanga kana garte harka kana juu ni garta harki kana juu kun bakka meeqaa sossoohaa jee ati ittiin hin mari'anne godhuu malee. Ahaa Isaas si dura sossoosee jechuu harka kaayaan. Miila sii tarkaanfatu humna isaatis akkasuma godhi. Ijaa gurraa qalbii waayyu akkasuma godhi. Xarafaniin beekaa waan duubaan beekuu godhi akkasi duran facaane laal. Xarafa laal akka quwattuun sirraa barbaada. An kitaaba san ittiin lafee ati akka akkasii galu immoo nagoomaa fayyaa ammumatti. Narraa fuudhi. Dhageessee? Hee laal. Xarafa kana niin arkaa waan gamasii quban qabu. Ammumaa keessumma jirraa jee. Gubbaa malee keessa hin garru takkaan agarre amma keessummuma jirraa numa jee. Waan hin arkin irra hedduu qaama kiyyarraa moo ee. Haa hogguu deemtu deemsa kee keessatti bakka irra jettees hin beektu niin ajjadhaa malee ammuma tilmaama malee. Mee asii hogguun ichi deemu akkatti asii hanga achi banaadhaami niin harkaami sila. Mee waniin deemaa na dabarsaa hoggaan jee asii achi maa quxurii rabbummaan haa naa kaa'u malee annin beeka amma bakkaan ajjadhu amma bar miilammaa kanaan baana. Ahaa, naguma yaane jechuudha. Ha? Ahi, ah, alhamdulillahi rabbil alamin. Man arafa nafsahu arafa rabbahu jedhan qaayidaadha tunis beekan. Namni lubbuu isaa beeke rabbii isaa beekee jedhe. Bar aniin kun akkanaa san taatu atuu ofirraa keessummaa meeshaa tana abbaatti as baasii jettan. Islaama jechuun warra meeshaa abbaa deebisee zaraafii isaa yoon hay. He? Islaama jechuun maaliin siin jee? Boo? He? Warra meeshaa abbaa dhagalche jechuudha. He? Harka kennu jechuudha hiikaan. Alinqiyaatu hin jenne. Waayyuun walahu aslama lugaadhaan hin qaadee takaa butame jechuu bar. Tole jee jechuu bar. Laal meeshaa abbaa galchuu jennu. Ahaa abba qabdi bakka ree. He? Akkana jechuudha. Asirra deebi'ee qaacidatu laa hawla walaa quwwata illaa billah uumaa rabbii ta arkamte tun tokkichi arkame waa meeqatti haajamaan siin jee sababa akkasaa ta'a maaniyaa dhabuu lama fuqahaa biratti akkana janiini qorattoota uumamaa biratti akkana janiini lama Asiin shari'aa ni barta. Asiin uumaa Rabbii keessa tafakkurta. Asiin ka diinitti xarraqaayee dallawa utaalu mudhi dhoyta. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Falillaahi alhamd. As deebite egaa amma faayidaa waan si qabu dhufte amma. Nama ana jee nama nama cimaa ibsee Rabbiin likkitti deebisa. Dubbii isaatiif gad deebisa. Humna isaa beekumsa isaa gad deebisa. Rabbii keetiif lakka gad jettuuni humna qabda. Tanaan hima jeetiin qeerree. Ak ba'aan nurra jira akka humna harkannuu jeetiin karaa seene reefu ani. He. Kuni tafakkura uumaa biroo keessa asiilii naan kute malee humaan qabu kasaaraa miti rabbi milkee haa godhu. Dalagaa teenya jiruu teenya keessa waan humna nuu ta'u kottuma dhaabuuf hin deemamma. Si maanaa isaa akka quba qabu. Wanni rabbiin na keessa kaaye kun Tokkichi kophatti humaa naan godhu. Inninis uumama. Hanga sababa biroo arkatutti waa naan godhu. Hanga maani'a dhabutti humaa naan godhu. Akkanarra wal hin fakkaanneefi uumaan tashaabaal khalqu hin jenne. Akka uumaan haalli wanti kun tafaxroonoo akka jarri kaan jedhan ifumaan ta'ee akka hin jenne. Ifiin ta'uu diduu sana kan agarsiisuufi uumaa uumatti haajamsiise jedhe. Rabbi malee humaan abdatiniin siin jee dhugaa tahuu beeki uumaa uumamarraa hin qulqullaayini hin duroomin abdattaayii ka ifiifuu harka nama biroo jiru. Ibnul Qayyim kitaaba fawaa'ida san irratti ki jedhe. Waan tokko jabaa ta'e ka akka gaariitti ati abdatte ah silaa rabbi irraa abaluu naa kaasee ati jettu. Namtichi sun jedhe humna birootiin sosso'a humna harka isaa hin jirreetti sosso'a naa hubadhu jedhe. Nama ka biroo ajajuuf jecha kuftee kaataa duuba. Uumaa hunda akkasii jedha. Dantaa fedhu dantaa isaati akkas isa godhe. Fedhu dantaan biroo duubaa isa jirti. Fedhu alaa eeggata. Indamaannin waa takka hin qabu qofa akka beektu. Hayaboo. Zaalima tokko hisaaba irra sodaattee jedhe. Kitaaba sanii qaba beeku. Fawaayida Ibnul Qayyim sanii. Hisaaba irra sodaattee jedhe. Hanga fedhe haa jabaatu jedhe. Yoo akkam jabaate yoo akkam sodaachise jedhe. Humniti isaa waan biroo harka jirti. Yoo tahees nama haajaan isaa waan biroo raawuu isaan duroomsin bar ni qabaa wooma inni qabu ta biroo isatti ta birootti isa haajamsiise. Dhabuma akka keetii godhee bar qaalii ni godhee sitti himu jira. Kana ati hibo dureessi silaa akka qabeenya isaatii biyyan dhiisu sodaa waan birootiif beekadhu sirra isaan waa sodaata. Kitaaba kanaas himu jira beekadhu. Namni humna qabu ka cimina cimaadha obalu obbo obaluu baluu ka maqaan akkas akkasii ka. Sirra ati isa sodaattaami sirra isaan waa sodaata waan san dhaba. Hee yaa wanta laaxxee baga rabbi khayrii nu barsiise har'a. Hay siyaa waa meeqa barte yoo garte ati laal waa meeqa barte namni ati sodaattu sun isaatu sirra waa sodaata. Waan ati sodaattuuf ka sirratti hin xarraqqaa'u kana dhabuudha sodaata. Waan kana kana waliidhaadha. Yoo kana tuyte kana dhabde kookko eeyyee ni bada. Ahaa. Tanaa je'eeti. Walawlaa daf'ullaahi nnaasa ba'dahum biba'din, odoo nama garii gariin deebisuun Rabbii arkamaa ta'uu baate silaa dachiin baddi jee. Kana sodaadha wal dhiise jechuu bar. Aalamni ati jirtu gartu kun ka Rabbi sodaadhaa wal dhiise 10 irraa harka tokko. Hundi wahuma jaalalaa fi dhiiraa dhalaa waa jaalala dantaa bobbaasee galcha. Bineensa alaa kormaa fi dhaltuu waan nasiyaa walii yaadaa hunda jaalalaaf bobbaasee galcha dhimma maal na rabbi. Mootummaa fi kaanii fi kanaa fi kana jaalalaaf bobbaasee galcha dhimma maal sii dhabdi. Wayi baruu barbaaddee isaati. Ee uumaa rabbii tana walirra guurtee duuba ati rabbii kana beekuu dhabdee moo. Hogguun taaniin hima ji'e karaa kaan kutee garte. An amma akka itti humna harkattu. Laal laal. Hogguu hiikkaa. Laa hawla walaa quwwata illaa billaa. Sii uumaan tun gariin gariirraan duroominii sii beeku. Sii takka rabbirraan duroomin. Ati naa gootu malee waa takka hin qabuu sii beeku sii akkas jee. Kanaatu jabaa namaati. Aqwannaas nama jabeenya Rabbi abdate. Irra laafaan namaa nama jabeenya ifii abdate. Wabihaa tuhammalul athqaal. Meeshaa ulfaatte kanaan fuudhanii kan nu teeymiyaan jiru sanit dachaan. Hoggaa daawaa gootan sheekan ijoollee hogguu qaraatan aboo namuutuu diinii duniyatti ganamaa galgala gizee bobbaatu heey bobbaa teenya ka diinii duniyaa laa hawla walaa quwwata illaa billaah if ajaa'ibuun hin jirtu. Nama ajaa'ibuun hin jirtu. If abdatuun hin jirtu. Bar bareedina kalimaa tanaa odoo keessa quba qabaatte. Nama ajaa'ibuun hin jirtu. If ajaa'ibuun hin jirtu. If abdatuun hin jirtu. Nama abdatuun hin jirtu. Hiiboo Rabbii fi rabboonuun hin jirtu. Shaaxabii abbaa I'tisaam isaa katabe. Akki jee saahibul muwaafaqaat. Balaan namara balaan warra diin cimina ifii arkuu fi if abdatuudha jedhe. Kana balleessaa narraa fuudhe. Ni fayyisa. Balaan nama Rabbiin xiqqoo sii dirmate jennaaniin uff. Ajeebo. Yey. Achiin eegalti gaa. Milekkataa bar nin jiraa barooddu malee eenyu si beeka hoo. Baroodi siin jetti kami ustaati hoo. Dubbiin akkas malee laal akki jedhan saabtichi. Rakkoodhaan mokkoramneet obsine, balaadhaan mokkoramne, bal'inaan mokkoramneet if qabuu dadhabne. Hin danda'amu. Innal insaana la yaxgaa. Sababni aniin tafsiiriyya jetteeti arra'aahu istaghnaa. Duroomaa ta'uu if arkuu isaatiif jecha akkas ta'e. Ahaa. Kana gad hin teessifne. Ni'imaa Rabbii akka si wajji teeysu godha maanaan kanaa sii gale ka amma. Akka Rabbirra if ajaa'ibdee bakka maletti hin cabne si godha. An akkaa gara hin qabu jettee akka uumaa Rabbiiti hin gabroomne si godha. Bakka meeqa dalaga? Laa ilaaha laa hawla walaa quwwata illaa billaah kanzun min kunuuzil janna. Qorataa uumamaa taatee akkamitti bartaan siin jee? Waa hedduudha. Haaya, ta faaydaadhaa Rabbi nu haa godhu. An amma ganamaa galgala akka akkana jedha. Si akkas jechaadhaa if beeku. Abad jiraataan mawjuudun binafsihi ifumaan jiraataan Rabbi malee hin jiru jedha. Qorataadha laal ati imma. Majmuul Fataawaa Ibnu Taymiyaati. Hee, tafakkura jirta ati. Si tafakkura jira bar. Ifiin jiraataan Rabbumaa jedhe. Uumaan guyyaa keessaa hoggaa dhufte Rabbiif fidee hiikkaa Rabbiif fidee san sii galchuuf jecha uumaan takka waa meeqatti haajamtiin siin jee. Haya kun qorannoodha ati makkatti. Misaala jarri kaan bal'aan eega reefuu sun fixeetiin jira. Akkana jechuudhaan akka humna ibaadaa arkattu. Humna addunyaarra bobbaa gala irratti hirkatu. Kana jeetiin kana dubbadhe. Ilmi irratti akka harkattu kana jeetiin kana dubbadhe. Haya ammaaf asumattiin dhaaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi.